Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota kiyya qaalii fi gaarii, akkam nagaa qabdanii? Akka isin nagaa qabdan biyya sirraa qaba. Yaa, akkuma beekamu gaa waan maammeen abdatu guutuu jalaa mana galcheetiin jira. Maammeenis bakka isin dhabeetuma olii gad fiigu jira. Yaa, anilleen akkuma agartan kana, yaa, ammaan tana namaatu bakki isaan jiran na tokkome. Saniifin jechuudha, tokkoma namni haa tokkoma isaan irraan deemu jira jechuudha. Amma maaliif namni isaanii wajjin walitti dhufeenya cimaa qabutu bakka isaan jiran haa tokkome. Hangaan bakka isaan harku takkatti viidiyoo kana gadi lakkisuu, ergas booda laaleetiin akkasitti yoon milkaa'es akkasitti viidiyoo kana gad lakkisa. Sani waan biraati miti. Namni dhugaadha nama qabuun ni jirti, gaata akka taasisan hin agarre malee takka. Qiyaasa tolte wanti hundinuu an akka nama tokkootti gaa qabee guutuu isaaniitu eenyu Naasir immoo maqaa isaa hin beeku, mucaa Fireebsaatii naan jee. Inni Fireebsaa naan jechuus ani hin amannee, duraanuu eeguttiin jira, bareecheetiin eegu jira, akka ajaa'ibaa kanattiin eegu jira isumaa jechuudha. Inni mataa isaatiifuu karaarra na dhufeetuma akkana akkanaati, ijoolleen akkanatti ta'u jirti, akkana akkanaati wajji aanaan jee. Inni akkas jedhu sani maaliif hojii gaara dubatti yomaan agarree tamu ta'an keessaa guuran jaanii maree sani hojii wal qabiseetiin anis ijaanan itti isa laalee, inni quban qabu ija biraatiin na laale. Inni ani dhugaa dubbachuudhaaf inni nu mataan isaatu firraa na harke malee ani mataa isaatiitu qabuuf hin kee duraani. Yaa'oo, xiqqishoo yeroo natti himu firaa ibsaanis xiqqishoo walitti dhiyaataa, maali, bakka firummaa waa xiqqoo isaan gidduu jira san yoo akka tasaa gartee miti, namni kun gaa firummaan akkas akkasillee ni jirti sanfaa kan jaamuuf hin duraanis gartee miti amanee osoo hin ta'in hitaati umaa jeetumaan gartee miti wajjin deemu jira malee, mush waan walitti dhufeenya hariiroo naaf inni waliin ummannee wajjin gatteenya akkana goonaa san goonaa wanni takka naaf isa hedduu wanni takka illee hin jirtu. Yaa, akkuma nama gartee nama nama ariifatu, nama nama ariifatee quuqama namaa qabu tokkotti gaa dhufee akkana akkanaa jee, maal maal jee. Ani immoo alhamdulillahi rabbil alamin, dheengadda guyyaa inni gartee amsoolaa uffatee amsoolaa jalaa ka'ee fiigu sanii ani dhugaa dubbachuuf waa sanatti hin fakkaanne, ni isin agarre. Ergas booda gaa ijoolleen kan icciitii jalaa baaste. Mucaan xiqqaan sun akkuma agartan san ni ilaale, ijuma keessa dhaabbatee ilaalaa, ija keessa ilaalee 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 boodarra haan jamnaan gaa ittiin ol baafadhe. Achi booda gaa kan ka'ee fiigaa kutenni. Gizuma hundaa of qophaa'eetiin deemu jiran, amma ammaarraa qophaa'eetiin deemu jira. Yeroo barbaaddanitti abbaan barbaade dachaa sittiin harka laaddannaan takka jechuudha. Uummata akka keessa hin jiru takka achi lama isinitti hin deebisu jechuu barbaade nu takkaa isiniif geessiti. Saniifuu warri naa yaaddan hedduu takkaan isin jaaladha, hedduu takkaan isin galatoonfadha. Galatoomaa, naa yaaduu keessaniif hedduu takka. Maaliif haasinni yoomiyyuu milkaa'uun hin jaa. Maame, ati immoo gaa akka wanni kee hundi siif hin milkaa'in, karoorri kee hundi akka fashalu jiru akkanumatti siif haa galtu. Osoo ati haqa dalagu jiraatte siif milkaa'aa ture. Ati sirri irra hin jirre, atiitu gartee karaa irra hin jirreeti if sirreessi baabaa kiyya. Akka keetitti ol ba'ee kaameraa durattis naman cafaqu, ammoo adabbii isaan barbaachisan guutuu isaanii nin kannaaf. Waan silaa isaan barbaadan guutuu, hiraataa faxara isaanii, dhiyaanni isaanii bareecheetiin kannaaf, yaadin san bareechee bifa bareedaan hin kannaaf inshaallah. Si yaakkisin tasanii ma akka keetitti faagaa na harkidhaaf dachaas laale jechaa wannan jiruuti. Atis mataan kee deemtee deemtee harkuma kiyya, shakkii takka illee hin qabu. Wanni hundinuu. Bakka ganama kana jirtu saa booda hin jirtu. Dhibbaan dhibbatti guutuu sirraan deemu jira. Anfaanatee irraan si deemu jira. Tamaam. Bakka kalee jirtu har'a hin jirtu baabaa kiyya. Guyyatti bootaa taraa 100 illee jiradhu. Abdiin faan ni dhabamee dhokotee, abdiin faan magaaluma tana keessaa hubee jira. Takka magaaluma tana keessaa hin jiru abdiin. Teessaa baay'eelee na yaachiftu. Gara tokko illee dheetan guutuun keessanuu. Har tokko bakki isin deetan hin jirtu, gonni isin fuudhu hin jiru. Haa fagaattu. Turii fagaadhu. Gaafa walitti dhufne immoo daawwattoota kiyya humaan shakkina, namni gartee fuula kaameraa dura nama tumuun dhiirummaa naman gootu. Namni waa balleessu hundinuu badiisa qixaaxa isaa kaameraa duubattuu quufeeti gaheeti baqitti irraa hafa. Baqitti afataa uffatatti akka isaan gaanitti adabbii isaanii bareechee kannaaf hin shakkinaatan. Abbaan fedhees waan fedhe haa jedhu. Akkasi daawwattoota kiyya kaaliif gaarii, bakka kana wanni taa'ee eegu jiruuf waatu jira, waa malee hin deemu ani. Ifa guyyaatti waa hunda addaan baafanneeti aduu dhiisifannee nama dheenya nuti. Abbaan fedhe haa dhaga'u, abbaan fedhe haa dhiisu. Jaalattanis jibbitanis maammeen harka dachaas gala qofa. Tolchee bareechee gala. Shakkii takka illee firraan qabu. Akkaan du'a tiyya beekuttiin isin beeka. Abdii, ati faana dhabamtee hojiiti. Takkaa hafuura keetillee hin dhageenye. Guyyaa 3 moo akkana keenya. Hafuura keetillee hin dhageenye. Ganaallee rabbi si haa dhabamsiisu. Shakkiin godhinaa waan takka illee, daawwattoota kiyya qaalii gaarii. Maaliif akkana waa malee kaanee waan dubbannu, yeroo waa dubbannu itti qophooynee waa dubbanna. Sodaa takkaan malee. Shakkii takkaan maletti kan waa dubbannu. Mish daruurii viidiyoo maa waraabda warri jettanii, viidiyoo dhugaadha, viidiyoo waraabutti hin jira. Wanni viidiyoo waraabuufis ilmuma namaa kana gartee miti, isaanuma kana goda seenan dhorkuudha akkanatti. Yoggaa waan isaan harraan tana yaadan, waan isaan harraan tana yaadan hoggaa ati har'a jalaa fashalsite, hoggaa waan isaan harraan tana wanna godhan, waan har'a isaan yaadan hoggaa jalaa fashale, yaadni isaanii guutuun ifiifuu gizee gartee bahaa fi gala dhabanii harka kennuun isaanii shakkii hin qabu. Anis dalagaa koo dhiisee halkanii guyyaa wanni deemaa jiru, wanni godhu jiru isaan irratti xiyyeeffadheetan. Isaanumarra karoorfadheeti. Maame meeqaan na bira jira ammaan tana jabbileen ta'e baay'ette irra guddaa warraan kaameraa duratti as hin baasiniitu jira. Daawwattoota kiyya, warreen kaameraa duratti isin as baase kuni warra dheengadda ibsaa nyaate keessaa tokko. Warra dheengadda ibsaa nyaachise keessaa isaan nama tokko. Saniif isaan amma bakka kanaas namaatu waa naa hime. Saniif warri abdii bakka abdiin dhiyeenya kana jiraachuu jiru ganda kana waan takkan sodaatina, if dura ni minnaan hin jeenaadha inshaallah. Maaliifu eegaan haala hunda mijjeeffadhee waa hunda fixe booda kan hin viidiyoo gad lakkisu. Tamaam. Arguus eegaan arke booda, dhabuus eegaan dhabe boodaan viidiyoo gad lakkisa. Kanaaf hin sodaatina, garri isaan dhaqan takkallee hin jirtu. Magaalaa tana keessatti unkaan ijoollee maammee xixiqqoo tanaa miti, guddaan silaa isaaniitu takka hafuura baasutti hin jiru. Bakki isaan jiran rabbii haaliqaa beeka. Fuula keenya duratti ibsaa qabanii tumuun bu'aa takka illee hin qabdu. Harka kiyya seenuun ammoo 100% shakkii hin qabdu. Bareecheetiin beeka. Turii fagaadhu, harka kiyya ni seentan. Akka nama tokkootti, akka dachaasitti. Gaafa harka kiyya seentan garuu qabamuuf teessi maammeetis. Ani amma bakka kana wanni taa'u jiruuf ni dhufan, karaa kanarra bobba'anii galanii akkuma agartan gaa. Ani isiniin jeetin jira. Hantuuta qabuudhaaf jalqaba xamadaa qopheeffata. Xamadaa qopheeffateetuma karaa inni deemu sanarra keessa. Ifiif dhufee itti seene jechuudha. Akkasi waan jaldeessa gartee maammeen wali guuree jabbilee xiqqishoo maammeen asitti ergu tana way itti ilaalutu hin jiru. Ilkuma koflaa tanaan inni isin guutu isin irraa dalaguu ta'a, shakki takka illee hin godhina. Ilkuma koflaa isin gartan tanaan shakkii takka illee hin godhina. Maaliif jennaan, alhamdulillahi rabbil alamin, namarraa namatti karaarraa hin mayne. Inshaallah ammallee rabbiin ilma namaatti karaarraa nun dabsin. Yoo namni nu dabe malee an akka kiyyatti ilma namaatti hin dabu. Walaakin ammoo haqni hanga fedhellee ni qallata malee hin citu yaanii mire. Abbaan haqaa inshaallah gaaf tokko ni beekama. Abbaa fedhe yoo taanaan ani abbaa fedhe yoo hundisu ani bakka kana amma halkan hanga dukkanaatti as taa'ee inshaallah asin deemu, viidiyoo as taa'etumaan isin waraaba hanga halkan dukkanaatti. Akkas waan jiraa ammoo walumaan agarra jechuudha. Ammaa duutu yaadanii agartan jeetii yaada dalagaa godhadheetiin jira waan ta'eef.